leenjii waa'ee miidhaa hanqina nyaataan dhufan seenaa taasisnu jedhu qindeessummaa waajjira qonnaa Naafadisiin kennamaa ture xumurameera. Godina Harargee Bahaa Naafadisitti qindeessummaa waajjira qonnaa Naafadis sagantaa sokotaa declaration jedhuun hojjettoota misoomaa araddoota 5 irraa hirmaataniif guyyaa irraa leenjichi haala gaariin kennamaa ooleera. Hanqina nyaataa miidhaa sadarkaa dhuunfaatii hanga biyyaatti dhaloota irratti uumuu bu'uura irraa kan ilaalamu yoo ta'e dhaloota sammuu qabu ilaalcha gaarii biyyaa fi sabaaf qabu uumuu keessatti qonni qaamni kun qabu olaanaa ta'uu himuun yeroo ammaan tana akka dhuunfaattis ta'e akka biyyaatti rakkoo hamaaf saaxilamaa jira. Keessattuu dhaloonni hanqina nyaataa miidhameen fageessee yaaduu ilaalcha gaarii burqisiisuu ofiis dorgomaatii biyyaa sadarkaa addunyaatti dorgomaa taasisuuf dhaloota waa uumuu danda'uu fi dhaloota teekinooloojii waliin ce'uu danda'u uumuun hin danda'amu. Biyyi tokko badhaati kan jedhamtu dhaloota ilaalcha gaarii fi dorgomaatii oomishuu yoo dandeesse qofa. Kanaaf hawaasa keenyaaf hubannoo kennuun keessattuu oomishtummaa irratti sirriitti hojjechuun hawaasa diinagdeen ijaarame uumaa as keessatti teekinooloojii kanarraa bu'aa argatuun itti fayyadama sirna nyaataa hawaasaa sirreessuun dhaloota hanqina nyaatarraa bilisa ta'e oomishuu qabna. Keessattuu daa'imni tokko haadha garaa osoo jirtu irraa eegaleen tajaajila dubartoota garaa qabaniif taasisuun dhaloota hanqinarraa baraaruun dirqama. Biyyoonni badhaadhan aadaa sirna nyaataa isaanii warreen irratti hojjetanii sirreessanidha. Kanaaf dhaloota dorgomaa uumuuf hanqina nyaataa balleessuu qabna kan jedhan leenjicha irratti argamuun haasa'an kan banan Ana bulchaa bulchiinsa Naafadis obbo Abdusabuur Mahammadii. Tokkoffaa aadaa biyya keenya keessatti waa'ee hanqina nyaataa yaaddoo hamaadha. Biyya keenya bira dabrii sadarkuma naannoo keenyaatti hanga garjallaatti dhimmi sirna nyaataa kun dhimma xiyyeeffannaa addaa barbaadu, dhimma ijaarsa biyyaatti hojii wal qabatu, dhimma hegeree biyyattii ijaaruu akka ta'e sirriitti beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kana gaafa jennu daa'imni takka yoo sirnaan qabamtee gaafa garatti uumamturraa hanga guyyaa 1,000tti tajaajila gahaa yoo hin argatin hanqina nyaataa keessa galuu danda'a. Daa'imni hanqina nyaataatiin qabame sammuusaan quncaraa. Namni sammuudhaan quncarraan nama egeree ta'uu hin danda'u. Namni egereef hin taane immoo biyya hin ijaaru. Qooda warri irra saayikooloojii warri irra teekinooloojiidhaan cahan jireenya ammayyaa keessa jiraatan guddina diinagdee fidan biyyoonni badhaadhan hundi isaanii warra sirna nyaataatiin aadaa sirna nyaataa gabbataa qabanidha. Waanuma argan hin nyaatan bakka daa'ima isaanii waan argan hin nyaachisan. Xiyyeeffannoo addaa kennanii fi waa hundaa olitti dhimmi daa'ima qabiyyuu dhimma biyya hegeree ijaaruu akka ta'e sirriitti waan isaanii galee jiruuf daa'imni irra qabiinsi isaanii guyyoota 1,000 san keessatti sirriitti qabiinsa gaarii kunuunsa gaariin godhameef guddisaa irratti sin cinqoo barachuu irratti sin dararu nama biyyaatti ta'a jechuudha. Dhaloonni hanqina nyaataan miidhameen fageessee yaaduu caalaa miira murteessuun kan ofii qofa jechuun gaarii tolchuu caalaa waan badii qofa itti mul'achuu fi hojjechuun mallattoolee namoota hanqina nyaataan miidhaman ta'uu ibsuun haala kanaan dhaloota dorgomaa uumuu yeroo itti rakkisaa ta'aa jiru keessa jirra. Ta'us dhaloota baraaruun dirqama keenya waan ta'eef hubannoo argattan kanaan gadi buutanii hawaasa irratti hojjechuu qabdan kan jedhan itti aanaa waajjira qonnaa Naafadis obbo Zakkoo Mahammadii. Warri hanqina nyaataa qabu san namaas hin dhagahu beeka. Namaas hin dhagahu wanni namni juus hin galtuufi mata jabeessa waanuma badii malee waan gaarii yaadu. Kana maaliin beektan nama hanqina nyaataa qabu hin beeku. Namni hanqina nyaataa qabu hamtuu malee gaarii yaadu. Isa san hambisuudhaaf mootummaan irratti dalaguudhaaf bajeta guddaa dhangalaasee akka aanaa keenyaattis gabbuusee lafa qabna nuti. Humna qabna lafa qabna. Humna qabnuu fi lafa qabnu kana irratti hojjennee hanqina nyaataa san hir'isuun barbaachisaadha waan ta'eef irratti dalaguun dirqama ta'a jecha. Leenjii kana booda haala oomisha keenyaa fi mandubbee qonnaan bulaatti oomisha kuduraa garaagaraa oomishuu akka qaban taasisuu qabna. Keessattuu miidhaa namoota hanqina nyaataan miidhaman ibsuun
carraa qabnuuf yoo hojii hojjennu hunda keessatti rakkoo hubannoo naannoo kanatti argamu furuu qabna. Keessattuu osoo oomisha qabnu rakkoon sirna nyaataas waan mul'atuuf dhaloota baraaruun keenya ta'a jechuun leenjicha irratti argamuun haasaa kan taasisan itti gaafatamaa waajjira qonnaa aanaa Fadis obbo Cheeruu Qananiisaati. Manduubetti kuduraa isinii kennamu san hanga isinii kennine hojiin arkuu danda'u qabna jechuudha. Zan egaa kana ta'e booda immoo oomishuu qofaa miti kaayyoon keenya. Akkamitti siistama kamiin nyaata san bilcheeffatanii nyaachisanii qamadii oomisheeti qamadii gurguree kan daabboo bitu kan faabrikaadhaan bade sirna nyaataa keenya kana uummata keenya jijjiirsisuu danda'u qabna jechuudha. Leenjii kana booda uummata keenya manduubetti oomisha kuduraa arkuu danda'u qabna. Lukkuu kenninuu san killeessi ijoollee isaanii nyaachifachuu danda'u qabdi. Aanan re'ee kenninuu san re'ee heddumeeffatanii aanan san dhuguu danda'u qaban ilmoon teenya. Amma siistama kanaan to'annaa fi hordofii keenyaan cimsinee yoo siistama nyaataa hin jijjiirre taate malnutrition keessaa uummata keenya baasuu hin dandeenyu. Sadarkaa addaatti gadi bu'uun qindoomina eksteeshinii fayyaa waliin ta'uun sirriitti hawaasa miidhamoo ta'an adda baasuun irratti hojjechuun yeroo gabaabaa keessatti jijjiiramni mul'achuu danda'a. Kanaaf akkaataa itti oomishan ogummaa keessanii itti agarsiisuun keessa yoo ta'u haala itti fayyadamaa fi sirna nyaataa irratti eksteeshinii fayyaa waliin qindoomuun hojjettanii dhaloota aanichaa dorgomaa ta'e uumuu qabdu. Kanaaf bu'uurri immoo kallattii isiniif kaa'ame kanaan kan hojjettan yoo ta'e milkaa'inni argamuu danda'a kan jedhan xumura leenjichaa irratti argamuun kallattii kaa'uun leenjicha kan goolaban itti gaafatamaa waajjira qonnaa aanaa Fadis obbo Cheeruu Qananiisaati. Hanqina nyaataa kanaan bituuf seektaroonni qindoominaan hojjechuu qabaniif qonni gahee isaa yoo ba'e malee fuulduraas hanqinni nyaataa kun irrachuu hin danda'u. Isaan kana irratti sirna nyaataa madaalawaa uummanni keenya baruu danda'uu qabaadha amma. So wanti mootummaan hanqinni nyaataa bal'achuun san gahee anaa fi ati hin baanetu hanqina nyaataa san guddise ija kanaan laaluu danda'uu qabna jechuudha. Dhimma Sokotaa Dikilaareeshinii. Amma fillee kana immoo hanqina nyaataa keessa baasu jenereeshinii dhufu jenereeshinii hanqina nyaataatiin hin miidhamne uumuuf gahee guddaatu nurraa eegama jechuudha. Gahee guddaan nurraa eegama. Boru eenyu akka biyya tana qeebalchiifnu nama yaachisa jara keenya. Yoo hojjenne jijjiiramni waan hin dhufneef hin jiru.